Abboo ayyaana waggaa tolchaa jirtanii? Eeyyeen kaa daabboo kana waan reesin nu gammachiisee ture kana. Ee dheengadda dhufeen deemee ture. Eeyyeen Amma daabboo tolchaa jirta. daabboon tolchaa jira. Daabboo bitattanii? Bitanne. Bitattanii? Bitanne kinoo. Haa waan jettanii gammachuun dabarsaa jirta. Galanni isaa ga'u. Ee har'as waan ayyaanaaf waa tokko tokko waan isinii ta'uuf isinii qabadhee dhufe. Dheengadda birrii xiqqoodha kan isinii kennine. Abarraash Tashoomaa jedhamti biyya alaa jirti amma ayyaana waggaatiin baga ittiin siin ga'ee ayyaana waggaa sirriitti gammachuudhaan dabarsaa jettee birrii 5000 isinii ergitee jirti sirriitti eebbisa. Waaqayyo gooftanii ayyaana waggaa amataa nagaan baga ga'eenii ammallee amata amataan ishii haa ga'u nagaanii ishii haa galchuu waaqni ishii haa gammachiisu. Amiin. Ayyaanni waggaa amataan ishii haa ga'u. Amiin. Sabaa saabbee ishiitti nagaan haa galchu. Amiin. Isin hundumaafuu fayyaa haa kennu ka. Amiin. Isinilleen ergamtanii dhuftan. Rabbi isin haa eebbisu gooftan. Inni ayyaana gaarii isinii haa ta'u. Amiin isiniif Kunoo illee haa nutillee ta'u. ayyaana irra dhufnee daabboos tolfachaa jirtu. Iyyeen kaafee Daabboos bitannee nuun jettaniittu Iyyeen. gaarii isiniif haa ta'u. Ishi, ishi. Fayyaa ta'aa ayyaana gaarii. Amiin, Eshi. amiin, amiin. Isiniif illee haa ta'u. Eshi bakka Isiniif illee haa fayyaa ta'aa. ta'u. Ishi, Eshi. ishi abbaa. Eshi.